Tokko heerumtee baate itti natti fakkaata. Intalaa heerumtee baate. Sadii. Deesseettaa. Daa. Egaa kana Hin beekamte egaa. Dalgisaa jirti heerumuu barbaadde fakkaata immoo. Ilaallee ofumaaf hin kajeeleeyyuu isiin akkanarra badeeratti immoo booddee qaxxeelaa na rukutti laa gaafa fuudhee mana Nama galche. salphutti hin taatu, qoma qabdi, nama darbatti hin taatu. Tuuggoo wayiitiin fuudhuu dhiisi fuudhuu mola hin fuudhu fuudhuu fuudhu lakkisa. Hin Na taatu dhiisaa. ajjeeftu taatu. Ee, hin taatu dhiisaa. Ija Isin namarraa gadi hin cabsattu. Naa taateetti illeedha. Ila ija namarraa gadi hin cabsattu la. Akka dhiiraa ija keessa nama laalti. Ija Garjajji siisii garjajji waan wanti jettu irraa bahu. wayitee. Ija jedhee kana xannachatti kenne. Akkasitti nan ilaalin buruqi si haa burusu jechuuf abaari. Ejoo. Abbaa namaa Oh. mucaan keessan isin dhiyoo dhalatte sun jirti. Jibaa deemoo. Ee. Jiraachuudha amma bareeduma jira. Korratee. Ammallee qofuma bulaa jirtu kan mallee. Amma ba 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 jechuu jammartee geeffoonnaa duuchu keessa. Hai. Eshi. Amma haadhaa fi haala silaa giseenni kottu jedhe achii natti dhufti gaalaa isuma siin natti boolaatu jedhe tan fuuchuu jibba malee. Eshi. Seena argite akkana kolfitee gaalaa kaaluu baasuu kaateetti. Baafteetti yoo gama gadi. Daa'imuu eegalteetti. Hidhaaf warra looti gaa. Waan Inni amma gangalataa jirti jedhaa. Gangalataa jirti dheengadda ina aarsite. Eshi. Akkanuma giseeruu akkana irbaatuma nyaannee rafeera gaa. Rafeera inni. Namni immoo Irbaata. siifamatti warra abbaa cabsaa faana waliin dubbatu galgala galgala jette maal wajjin dubbattu isin? Warra abbaa cabi jedhiiniin cabi ol galii jedhiiniin. Kana fudhadhuu gad. Waliin dubbattanii hin beeksanu isin. Nama guddaa maqaa balleessiti. Wallaahi warra abbaa cabsaa wajjiniin ani hin dubbanne. Heejoon. Maal Galgala yeroo maqaan koo maqaa nagaa guddaa manaa bahu jedhan iddee isaan dhaqan hin beekamu jedhama jedhaniifan. Gaangoon galcha ka joolle gaangoo koon galcha ka magariiba joolleen. Turanii Jiru. turanii dhufu waan jedhan dhageenye, dafanii dhufan ishaafaatti deebi'u jedhee isa maqariibatti bahan. Ijoollee gaangoo bade ka gaangoo barbaachaaf hin tura maal laa ilaaha illallah nama isa biyya na maal godhan ijoollee rabbii jedhaati. Namni waan namaan jedhu hin dhabu gaa. Waan namaan jedhu hin dhabu. Egaa obsuudhuma malee. Ishi. Mee an jaarsa rabbii jedhaatii warra abbaabaa cabsaa cabii ol gali jedhe an haadha kumaa wajjin nu eegan buluu dhiisi hadha guyyaa 14. Maal? Maal rakkattan? Waallee rakkanne. Eh. Egaa jaarsi qallaba barbaada. Isiin immoo ganamaaf galgala qoccoodhumaan dhaqaa dhattee azaana goote. Eshi. Isa nyaadhee gaangooyyuu gabbaasee ol galchuu hin danda'u. Gisumaan qoccocha nyaadhe baatirii fudhadheen godoo boqqolloo dhaqee bula. Qorra keessan achi bula Jiraatanii isi. moo? Isii baqan dhaqee achi bula. Godoo boqqolloo bultu mana baqattanii. Maal qallaba waa farankaatti kennuu dhabnaan tarii qallaba isinii bituu dhabde ka. Garbuu kan. Maal farankaalee itti kennaan jira isa kamisa dheengaddaa. Kamis torbanadhaati ka torbanadhaa birrii 12 kenne. 12 Birrii 12 ammaa waan geessu. Maal bituudhaa buqqusattee hoo margeen biti jennaan isinoo bazzarti malee. Maal birrii 12 hin geessu ka xiqqoodhaa ofiinoo. Egaa kana ilaa haadhatii ilaa isee akka kana alaa isii baasee ijoollee si wajjin inuma dhiisaa mee ilmoo koo dadhabeera. Wamtan wam Booda kana immoo argee dhokattanii magaalaa dhattanii waa nyaattu jedhanii maali nama guddaa hosinsichi bakkee waa nyaachuun kun bareedaare. Inni akka jedhu. Namas isin komataa dhageenye dhokatanii dhokatanii jalee bakkeetiin ba'anii ba'anii katamaa dhaqu jedhan. Katamaa dheengadda katamaadhaan farankaadhaan hin nyaanne manuma abbaa gissaa keenya bira dhaqee mana abbaa gissaa keenyaan achi xaafii taatu nyaatama katamaa dhagaa achi dhaqee isa nyaadhe oolaa wayiin bita jedhee sobeetuma dhaqee. Ishi. Achumaa nyaadhee gale. Malee farankaalee eessaa ba'a? Waan akka suunqoo kana faa dhugu jedhani magaalaa ba'anii gad taa'uu didaniiru dhokatanii dhokatanii dhaqu jedhan. Ilaa kun sobala. Sobayyi isii akka kanaa sharafee baa sharafee baa jabbii baa cabsaatu ilaa waan akka kanaa afarsiti. Isiidha. Malee dubbichi sobaa jechuudha. Soba qulqulluu hojii baa sharafee beetta gaa wamtii qaanii tokko na arginaan isa kaanitti dabaltee gaa kunoo laa biyya keessa labdee isuma qabsaa oolti kunoo. Isaan bunni dhugama hiddee siin naxxetti. Maqaa keessaniin buna dhugaa deemuu yaddee bunaatti qursii bunaaf hin godhatan. Qursii bunaa sharafeen fuuchuu dide isaa biyya amma kunoo garaadhaan na qabdee. Ishi. Isii fuuchuu didee jennaan isa gisee sana dargiin biyya hin qaban qabate. Haa akkuma amma gaafa sharafee jedhu sana dargiin biyya qabateera. Hin qabanne jedhaa jirti. Hin qabanne haasaadhee ka'eetaniyyii akkana nama arrabsiti arraba dheeratti namni naan jedhee jennaanan dhiisee keessa garagale. Fuuchuu jettanii kaatanii jaallattaniitu silaa immoo. Ee na gaxxamteetti ilaalmoo koo namni si bira jira. Waa wayin sitti hima. No, nagaadha qe'een hin jiru hin jiru. Sharafeenii ilaa gennoota gisee sana gooruu keenya keessa jirtu keessaa dheertuudhas teessuma kana guddatti. Ishii. Gennoonni immoo yoo dhaxxee teessuma kana guddatte nama gaxxamtila. An isiidhuma kana ilaalee giseen akkana haasaadhee ka'u. Ishii. Booddee gaa yaa'iin isii isa danda'amuu miti. Hundatu haasaatee ka'ee dhiise. Jennaan ani gaa Maal achumaan adaba hin qabdu moo namni maaliin dhiisa adabayyii hin qabdu moo akkami? Adaba miti wom arge nama arrabsiti jedhan. Nama akka sadee maraatu nama kan jaa olti jedhanii nagaa jaarsaa uleedhaan na rukutti. Maaltu balaa kanatti na galche jedheen haadha kumaa gisee sana abbaan maccaa reefuma fuudhanii gadhiisu. Ishi. Achumaan ani sii gaa dhaqee jara abbaa dikoo abbaa waajii wajjiniin abbaa simal corootoo wajjin dhannee butii bunne gaalaa gisee sana haadha kumaa. Isin maaliif durba kana hin fuutanu barbaaddanii waan manatti hafte kana faa dubartii qofa maa buutu waan manatti hafte faa hin fuutanii durba wayii. Intala jara galoo tokko si haftuu tokko haasaadhee ka'ee baran. Anumaa akka kana haasaadhee jedhee haati kumaa dhageesse isinan ajjeesa malee jennaanan sodaadhee dhiisee keessa garagale gaa. Silaa utuu durba fuutanii bareeda tureefanii kan manatti deesse faa diqqa faa dogoggora faa isii akkanaa faa utuu fuutanii bareedduudha baraa. Ay wallaahi hin fuudhu. Wallaahi sii manatti deesse hin fuudhu. Dhaqi ati sii manatti deesse hin fuudhi. Jaarsa jettee na gowwoomsite woman taanetti na galchu. Wallaahi hin fuudhu xirooftu waraabetti. Xirinyi. Hee ijoollee sii manatti deesse fuudhi. Qacceen kee isii manatti deesse haa fuudhu jechuudhaaf abaarsa. Maali Maadarii koon dubartii balleessa. fuudhaa nama guddaa fuudhaa jirtuufani ijoollee fuudhaa jechuudhumaafani baraa. Ma haftuu na taatu isiin manatti hafte na gaxxamteetti isiin Hin bareedduudha. dandeessuu ree haftuu kana ka waa qabdu wayii yoo fuutan ka kabajaa Jabaa. miti wayii. Hin dandeessu maal afaan Oromooti. Maal maaliif ani tumarrarraa kajool. Jechuun hin dadhabduu jedheetanii muriin keessanis siqeera. Hudduudhaan siqi. Na arraba dhufee jool. Isin jajjaba miti. Maaliif jajjaba? Hiru. Na arraba dhufte gaamma manatti na waammatte. Osoo waa isinitti ilaalle hin dandeessu. Isa dandeessu dadhabi jechuudhaaf abaarsa. Akkana naan hin jedhin gurbattiin nan akkana jettee jettee akka gennoonni na tuffattu nan godhin. Waan dhageesse qaadha kumaatu sitti waan sitti himte qabdi. Waan natti himtu qabdi moo maal haati kumaa hin dhageenya haadha kumaarraa waa. Boqqisatiin godoo boqqolloo bultan dhufanii godoo qabalee keessa bultan dhufanii tuufuutanii. Minaanuman ilaaluu dhaqe minaanin ilaaluu dhaqe malee waa biraan baqan eejool. Minaan boqqolloo na daljessa fooyyee na fixuufi. Waa biraatiin Minaanii nan. samanaa caalaa. Samanaa caalaa samanaa isoo booyyeen hin nyaataa isin biraa deemtan. Eh? Akkam Minaanii akkam samanaa haasaa isoo caalaa. Minaan inni manaa maali? Maali innaas nama mana keessan bulu beektuu isin ennaa manaa baatan mana hin hedduu. Maal badiruun kee bula ka badiruun ka zinaan sittiinaan jibaadeen haati kumaa manuma bulu ka joolle. Eh, Okay. Jarumaa dhiiftanii deemtan mana jechuudha. Jaraa maalin dhiisee deeme gabenaan biran bulee deebi'a. Ijoollee mucaan akkam akkamaa muca waan hin taane nan haasofsiisin sitti meera Maali gurbattiin ijoolleen xirinye. cinaan biran bulanuu? Hin sodaatti badiruun hin sodaatti. Ee badiruu dhagaa kan silaa hangafti jara durbaati. Dhiirri kan silaa korree wayyaa qabu badiruudhuma isiin immoo albaatii isii sodaattu. Nulla jedhaa. Nulla bakiti. Nuun laayisiidhamee. Maagiriimna isaa namnaan gad hin baatu mana keessa. Namatu boolli gabbaasa jedhaa. Haa obboleettii wajjiniin boolee kaziina kottu booliin boolaatuu jetti isa magiriiba salaftan mallee ifa. Hin sodaatti. Lafti walitti sinnaa hin sodaatti jedhaa. Simbirroo sodaatti. Bir jette akkan daanqoo gisee waa sokos. Baala qoccoo sokosu baqatti. Gurbattiin onnee hin qabdu, onnee hin qabdu. Isinitti hin baane. Natti hin baane utuu natti baate eessa? Gurbattiin isinitti hin baane. Inni loomti baay'ee sodaattuu wayiiti. Sodaattuudha. Mucaa kootiinis sodaattuun jedhiniiti. Ani immoo hojii wayiin iyyi qaba. Viidiyoo wayiin iyyi edit godhaa jira. YouTube irratti kan hadha gadhiifamu. Inni hadha ammoo qiyaamaadha bareedaadha wallaahi inni hadha YouTube irratti gadhiifamu. Kanaafii nan deemaafanii assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu tokkum. Waalaikum assalaam dhaqaati nagaan dhaqaa gaa bareechaa fidaa isin ilaallaa nus namni kunis isin ilaalu warri naannoo 300 wayii kun. Bareeda gaana eegaa kaleessa gad hin dhiifamne adda sa'aatii 12tti gad dhiifama. Hayyee isineen abbaa tamaam keenya hayyee hayyee. Nuu fidaa. Hayyee namni 300 jirtanu yoo yuutuubii koo sabaskaraayib hin goone liinkiin isaa pirofaayilii baatamaamiif kan feesbuukiif kan taktokii jala jira liinkii sana gadi tuqaatii sabaskaraayib godhaatii eeggadha. Akkana assalaamu alaikum an abbaa tamaami tokkummaa koo nagaatti gaalmoo koo. Nagaatti Kaziinaa koo nagaan dhaqaa. fuudhi. Kaziinaa koo sii kenna isii fuutaa guddattu amma guddatteetti illeera. Ishee gasiin jettani. Ishi gaa nagaatti. Hayyee hayyee nagaatti hayyee.